Nati ho iblo nati ho ichisa chinacha walo isani wanu manolle bultini manolle mali chupunka wal solfatani tidaro belanga node chisani gada basasa vale mbobba fatani malo malata mal siga gafatani beita magako sin mugga fatani sofu marbuna bara walla dadala sofu marbuna bara walla dadala opsana dorke boya garan jalala opsana dorke boya garan jalala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoonni hordoftoonni keenya kabajamtoonni keenya dhugaadhaa rummaanaan kaleessa mucaa Yusuf jaarsasii abdiin qabee dararaa jira lubbuu baasaa jira kottu naa birmadhu dhaqee abdiir kaanaa baasii naan jette dhaqeetiin abdiir kaa baasee abdiidhuma sanuuf fidee dhufe waadaa walii gallee mucaa kana ittiin bu'uu hin rukutu waan takka hin goonu naan jedhani an akkasuma bakka dalagaatiin naaf dawwalamnaan nin deeme hoggan bakka dalagaa dhaqee gahu garuu gochi jedhu abdiirra godhani gocha wallaahi hedduu baay'ee takka nama gaddisiisu waan garaa nama nyaatu dhugaadhannillee ofirratti hin dhiifne hanga tokko xiqqoo isillee of qabee jarallee ofirraa dhorkee jira anillee akkasuma hatattamaan ofirra gaddeebee dhufee jira hamma takkaa rummaanan waadaa kiyyasan waan cabsitee jecha anillee obboleessan qaba abdii kana gartee micinaa dhaabbadheen anis waan narraa barbaachisu waan abdiin fedhu isa bira dhaabbadheetiin gargaara takkaa rummaanan jaarsa siitii wajjin asin lubbuu si dhabu takka ammoo magaalaa kana gadhiistee hamma baafatu magaalaa kana rummaanaan ammuma sirrii dubbattee rummaanaan kalas magaalaa kana takka gadhiisu takka amma jaarsa si biratti asitti lubbuu si dhabdee waliin geessina kuma amma darbu lamaan kana keessaa filannoon keessa waadaa kiyya kana waadaadha jettee nagadhiiste si biraa deeme kaleessa hoosiiso waan takkan dubbatinati kalaamatti takkan dubbatin sillee ammaan booda nan beektu sin beeku garteemi atis obboleessa qabda obboleessa akkataa qabda anillee obboleessa qaba tamam ittinis rakkoon qabu akkasii kaataa isii ofirraa waan goone kana rakkoon qabu tamam yaa rummaan maal naan jette kaleessa hin godhu waan takka hin goonu ammoo takka gaafatiin murtii maal jettee si nagaggeessite amma na dhageeffata bootillee haqii waan argite naasee abdii dhaggeeffata boona dhimma narraa qabda dhimma sirraan qabu dhimma narraa qabdu waan namsi jirra gahayya naa wajjin amma garteemi ansi wajjin intina osoo hin taane si dhaabbadhe waan taate amma rummaanaan takka naa heerumu takka magaalaa kana maal fuuta kana maalisiin fuuta kana dhalaa jettee fuuta dhalaa kaadii kajaarsoo fitu kaadaatti bar an kaadii miti si kaadiin kajaarsa keetu deebitee kaaddee kun gocha kana ilma namaarra gootanette yaaki obboleessa qabda obboleetti qabda ganaa ilmoo dhawoodhaan tallee ilmoo keessarra maal godhu deemu atamma gaddeemi waan inni siin jedhe san godhu takka magaalaa kana keessaa baafatu asmaana baasa siiftaa nutti siiftaa maaliif nin deemaa maali nama namoota ni nama namtu bitee waada maali beekaa hala wasaala rakkoon qabu sasanii narra dhiisi anatu geessee garteemi warra dallaalota ani si magaalaa kana keessaa baatee bakka jiru geessu natu geesse irra kaa rakkoo sanarratti itti dhisiisuuf eega siisan nyaanee kaane waan godhu natu beeka haa amma dafi kiisa kan kee fudhadhuuti kuuti kanaana naa geesse amma makiinaa irratti kaa dafi Iniikin akkanumatti ijoollee naafuutu jalatti itti dawwalaale akkanumatti deemu akkanumatti akkuma sirra hidhaa jiru kana deemu sirraan hiinu makiinaan ni dhufaas jalatti akkuma dhedhee jedhe sana dhagee makiinaa dabaan akkanumatti deemu feetanis ajjeesaa fedhan us kanaama takkan dubbatin akkanumatti deemu wanta kan dubbatu ijoolleen dawwalii kalas rakkoo narratti kana hojii biyya kun isaan sinnaa qatote kalas yookaan risaalaa barreessii risaalaa barreessii hello salaamu alaikum aboo daddafe haajaa tattamaa takkaafin si barbaade dafee mucoo takkaan nu bira jirtii beektaa bakka akkanaan naqaa jettee immoo namaan beeku jira dallaala akkanaa jira jedheetiin garteemi sirra dawwale sumaan beeka ammaa daddafiiti nama garteemi abbaan fedhe yoo si gaafate waan takkaan dubbattu hamman galisi buusaatillee dafiiti natti qottuun hamman si fida hamman gabbuu alaa dafiiti natti qottuu laadirratti magaalaa kana keessa akkasiin halkanarraa akkan bulle kalas waadaadhaa anaafati gidduu wiccitii kan akka nam tokko nageenyu dafi yallaa galatoomi kalas kasee fuudhi na labaas fidi madooshaa kan
Madoo shamaan gootaati. Firi qalaasumaa hoomee natti kenna qalaasa rakkoon qabu. Aboo gatii gaati. Ati taa'e rakkoon qabu. Narra dhiiga. Baay'ee kanarraa baas. Shanjee. Boos yaa ajjeesu. Deem shanjee. Ani fati ganaa waliin beeknu so. Kai. Neeraa kiree kamitti faal kaaree. Inni kireerraa. Narkaan baatu warra fishir qalaasa. Inni kiree. Laaffisee jira. Kamitti faal kaaree. Ol kai dafii. Ol ka'i kaa. Ol ka'i. Ol kai hayya. Ol kai. Ol kai immoo namaa kan godhu. Anuma baasa ati jeesa. Baas gede. Boos. Ol ofii baas. Qolofii fudhaanii qolofii. Baas. Sida kalaqisee natti hin jiru. Kununtu argaa isi. Yaaboo bakka dara na baasa. Angaa fana siibe. Miila harkana hiitee mi'am. Harki namatti dhiye wallah harkana jechabe. Harki Bakka. Oo. Jirta abdii. Mucayyoo gaggeessee jira Mucatti kennu. amma feetu lubbuu isaa baasu feetu fayyaa dhiiftee siif beeka garuu gartee garma siif immoo gartee ilaaja takka siif dee jira ilaaja kana gartee sedelee har'a dawaa hundarraa si ittisa garuu hagam viidiyoo irraa silaalu gartee dawaan kaleessa si godhe sun hedduu si miidhee jira waan taateef gartee dawaa kana ni dugda kanaa achitti gartee ni fayyita kun dawaa jechuun waan fiita irraa si ittisa. Birmeeruun dubbisu malee waan Nanamantu hagan. akkana jedhi ragaadha ragaa barbaada. Wanta rakkoon qabu. Uummati ilaalaa dawaadha jedhin naa fide ani yoo akkuma uffatiin illee kana kaadu taate. Abu'aan obboleessa kiyya qaalee osoon si kaaduu barbaade achumatti lubbuun keessi baasetiin kan akka ogaan gurbaa fidu si dhiisee dhufa silaa. Ayyaa banamee baratee banama. Kun akkasi baramte obboleessa kiyya. Sila baay'eedha. Rakkoon qabu kana tokkichuma ammaaf hin fayyadamtaa hammuma sirraa qaxxu godha waan feete. Aboon aan amantu fide. Haala banii adam. Argitanii dawaadha naan jedhe. Rakkoon takka hin jiru fide. Naaman. Oos. harkarraa osoo naniine maaluma rabbii jaadhaati harkumarraa nee qaban feetan na godha harkina Deeqaa lamaaf lafa kaa'i. Deeqaa lamaaf lafa kaa'i. harkina dhukkubee rabbii jaa. Dawaasii kennaa siifis. Dooma keessa nu barbaadu akkuma Dawaasii qaban kennaa. Ganaa lubbuu sangoota akka sirraa. beetan na godha. Dawaasii kennaa. Akka beetan na gootan isaa haasomuu maal harkarraa Harka harkina sirraa. murameeti. Wanni carqiin Amma hojii jabbii gamaan. sookin harka keessa na deemaa jira. Bishaan xiqqeeshatti dabaltu. Nigaa. Kanaa achitti bishaan yoo guddate irra gunnaan hin ta'u. Hin fayyadu. Amma xiqqoo ishee deeqaa Yaa muraasa. mubaarak rabbii jee harka Oos sana. rabbii jedhe akkaleeta jaartiin keessa akkas rabbii jedhe itti dhaqii naa baase itti rabbii jette. Narraa dhawuu yalla. Na nadhiisi kasaa naaf beeka. Fuula biyya Abshir waa takka dhuge ammaatti dawuma dhuge. Rakkoon takka hin jiru. Danfaa jira adda. harkumarraa na eegeessa bii keessa baadhu. Kotta siinsi qime. Marzii fakkaata waan. Maal marziin si qabu? Waan takka hin ta'u nan shakkine siin jedhe baran. Osoo waan marziitiif godhuu barbaadde kaleessuma waan si godhee hin deeminan obboleessa kiyya. Waadoo inni maa. Oosha. Bishaan itti naa dabala yoo tukure. Ani wallaannati. Jaartii biyya baaftan narraa. Jaartii kan kee ganaa atillee gartee mee qiyaamaatti malee wal nagartan jaartii keeti. Jaartii biyya baaftan yaada eenyuudha wallaannati. Rabbuma keetii jee jartiin harka na Jaartii keetii walii galtee ilmoo namaa ajjeesuute miskiina karumatti deemuu fi karaa ol bahuu hin beekne. Maal rabbiin hin sodaattooti. Waan takka wanni mataa narraa haftu hin jiru. Anta tiyyaa ammaan booda ofirraa seena. Siiniif jecha ammaa dalagaallee gadhiisee jira obboleessa kiyya. Abshir. Tamaam. Bakka tanaan kaabshir. Rakkoon qabu. Dhaabbadhee fi Wallaahi harki natti deemaa. akka isaan waa godhattee madooshaa kanaan hin mataan keessa si kunuuta akkam. Harkumarraa harkinarra. Madooshaa kan eenyuun akka inni beektaa jaartii kenna keessa abdiitti dhahii jettee harka na sababa. Ana qorqorroon itti jaara. Hayyaa ismanarraa kaasaa naa. Bakka bira Rootsi jara. Rootsi jara. Rabbii jaalladhii sana hojjetuna. Maal keessaa fuudhe? Fuudhi kana yeroo keessaa fuudhe. Maal keessaa? Saayibaa akkana ilmoo namaa lubbuu baatu hin agarreen. Isa narraa dhowwe yalla. Isa narraa dhowwe. Waan takka dubbatin waan isitti mammaa'u abidha. Alaa ittee sunniini. Namni akkamitti ilaalaa ilmoo dhiiraa obboleessaa akka wajjin dhalate ajjeesan immoo. Way waa akkana nagantiin Nama akka godhamu akkam akkasii godhuu barbaaddaati.
Bismaara qabda. Eh? Bismaara qabda. Nin fida gabbee musmaara dhaqeen baqqaalaa raabitee dhufa. Harka isaa lamaan Aywa. girgiddarra laxxafee dha'uu barbaada. Rabbii jaana nakke taatee akka Akkasittis hin danda'amu Deemina si jedhee bismaara fidi. Dhaggeeffadhu amma. Bismaara wanta kan godhu. Fikira Waan kanan kaasa. Waan kanan kaasa. Aywa. Kunoo kana kaasee asii achaa taa'u. Achaa taa'uu fi asirratti bakkee inni loofii irratti hojjetee gara gartee intalattii isaa biyyaa baasee fi miti. Akka masqalaatitti akkanatti dha'uu fi barbaada harka isaa. yaa boqqi ta'uu fi Bora dhaggeeffadhaa. Akkanatti dha'uu fi barbaada. Dhagii si kaana siin jedhe. Maqaan kee abdiidhaan Waan namni siin jedhu Sin dhaggeeffatu. nagaa, sin nagaa. Waan fete si bira dhaabbadhaan. Akkam- Wanni gochi jedhe kaleessi godhan san gartee mee akkatti onnee keessa waan dhaataatu. Sanii koo kaanaan uysuuf. Nanki taatee kanarra fuudha. Soos nurra. Yaa bu ablee Si keessaa Us! Si keessaa baata. Us! Si keessaa baata. Us. Usayyee. Amma dhaggeeffadhu abdiyaan fikiraa takkaan sii kenna. Tamaam. Mucaa kana amma kaanee si saqqallee lubbuu yoo baafne. Hin deemne hin saqqallu yaa bu lubbuu isaa hin baafnu. baaftanee wayyaa. Quba isaa lamaan qofa dhoowwinee biraa deemu. Kun kiyyaan ati gabboollee nu Uummata tokkomee. akkam fidu. Wanta takkan fidu. Ii jedhin uummata Uummata akkam fidu sun miini na godha ragaa qaba. Ragaa qaba. Ragaa viidiyoo ragaa qaba. Hin beektu Viidiyoo ragaa qaba. Viidiyoo isaa amma eega lubbuun baase maal nu gootu? Oomo lubbuu takka nun baasu. Taa'ee Ana na gaafadhu. walitti amantanii qabda. Mijayyootu summi siirii fi walii gadi hin minaamin hin deddeema isiin biyyaa baatee mi bakki irra nu Eenyu barsiise mucoo isuma barsiise mucoo masaan usii barti Hin qabda. beeku asiirii kun Os Yusuf Yusuf waan takka dubbatinati. Us. Us yaa boona. Mucoo masanuu kan hamatti galchee kan rakkoo galchee kan summi si obaasisee isa naaf fakka. Mucoo kana waa hunda barsiise abdii dhaggeeffadhu. An maalummaa keetillee sin beeku takka jedhe. Ana kan geessee rakkoo na naqellee mucoo sanii dhaggeeffadhu na dhagaye. Usmee Warra guddaa. yaa warqi nama rabbi. Yaa gol suuraa kiyya wayi gurra. Oomna keeraa afaan banaata afaan abbaaraa dhaarii adda badan. Tamaam amma dhaggeeffadhu. Musmaaraa dhoofne tufaan dhiisi. Manarraa galaa jira. Amma fikiraan sii kenna. Tamaam mucaa kana. Hiddee katilee yaa'in argitu. Again aboo wallaahi billaan tiyyaa hanga achi as dhufe gartee mi rabbii isa tokkicha beeka akka itti fiigaa dhufe. Amma dhaggeeffadhu fikiraa sii kenna. Tamaam milaayaan hin fida. Baxxaanaan hin fida. Asuma lubbuu isaarraa xiggoonee baafneetuma. Mazzaaqadhaa darbinee. Lubbuu namaan baasu. Lubbuu namaan baasu waan hin Gurbaan kana yoo akkana dhiisii jette ammas nu jalaa nafu bakka nuti deemnu nu jala deemu. Waan takka fidu natti dhiisi. Waan takka fidu akkamitti beekta akkamitti amantaa isa kana. Ni beeka. Namicha kana jechuun nama summii jaartii Inni harka kophaa kee ni beekaa. Argoon Harka kee ajjeesa. sirriitti beekaa. Inni harka kee sirriitti beekaa. Kanaafuu Maqaan kiyya fi Akka ani itti nama hanka bakka bugarteemi inni sirriitti beekaa. Akka bakka buusoo hin taane amma dhaggeeffadhu. Allaan amma siif jecha rakkoo kanatti seenee jira. Amma walumaa galatti nama Aldala ajjeesu. gaaflee bahee jira. Na dhaggeeffadhu. Tamaam. An nama ajjeesu. Ana gurbaan kun asii ol kaanaan ana saahibaa nan niisu amma tokko jira. Laa addaan hin baanu rakkoo hin qabu. Addaan hin baanu ati bakka ati dhuftee sin beeku maalummaa keetu hin beeku karaarraa na dhuftee naan si gargaaru Akkas taanan deemika. Eh? Deemika akkas taanan. Akkatti inni isa deemu ajjeeftee deemtee haanuma qabama ammas. Kasumii natti goote callifnaan dhugaa sitti fakkaate si dha. Animo san bar si godhe bar waan hin barbaadu si bira dhaabbadhee si godhuu jira bar. Amma walumaa galatti waan biraa kaasu itun barbaadu. Nan beeytumi. Deemi bayi. Eessan bira? Bakka bayi. Eessan bira? Ilmoo namaa akkamitti dhiisee deeman? Bakka Na walumaa tokko hin taane galatti amma nama allee. ajjeefnu hin jenneemi. Ayya akkam guruu feetame? Nama ajjeefnu. Akkam guruu feeta Nama ayya ajjeefnu. mee maal goota maal goota? Qaxxa'uu barbaadan addunyaa kana irratti qaxxa'uu barbaadu. Qaxxa'uu garra moo ajjeesanii tartakkaa lubbuu keessaa baasanii deeman wayyu. Laa inni ni Ayya. beeka. Waan maaliif akka nama qaxxa'uu beeka. yaa takkitti mana. Yaa abdi. Mataan kiyya nama Anis kaleessa rummaadhaan nan dhiise osoo hin jedhuu kaleessa akkuma kan kee kanatti. yaa daranuu nan dhiiseen gana qoree jira na dhiise rabbii jeeti. Wal kaleessa jaartiin kee akkama jettee gartee lubbuu na keessaa baasanii deemaa jira. Osa baasanii. Kan qabin himaara malee inni ni jaarsiisa. Abboon baafnuu sin jedheemi. Meenatti ho'i bulloonatti ho'i ciisa cinaacha waloo isanii waanuma dhoollee bultiini manoollee maali cubbuun ka wal soolfatanii tigaaroo beelaan kan odeechisanii gada basaasaa baaleen bobbaafatanii maaluma laata maal si gaggaafatanii beeyta maqaa koosiin na moggaafatanii soofu marbuuna baara wallaa dadala soofu marbuuna baara wallaa dadala obsana dhorgee booya garaan jaalala